Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mati kali akan baka jiraatan isinin jedha wallahi waye huji kata huji itti ofiin amansiiftuu fi akkaataa an hujii yoona ulfaateetti of amansiisu isinii himaa. Namni hunduu akkasitti osoo of amansiisee bareeda yaada. Fakkeenyaaf hujii yoo deemee hujiin sun na ulfaatee maaluma kennaa miree hojii hoyyee xiqqoo na ulfaatee kana maaltu dalaga jennee biraa deemnu. Yoo na ulfaatee kanan danda'u akka biraa soqaa jedhee yoo ka qalbii kee keessa ka yaadu ta'u taate maaliin of amansiisa beektanii sammuu kiyya ka of amansiisuun. Namtichaan ana waliin hojjetaaru kun nama moo haywaan? Innis nama akka kiyyaati. Anis akkuma isaa danda'ee hojjechuu qaba jedhee hojii kamuu haa ta'u of amansiisee hojii sana hojjeta. Kanaaf isinillee bakka kamitti hojiin nu ulfaate hojiin bu'aan qabattanii mana deebitanii mana ijaazaatti shamuu irra namtichaan ana wajjin hojjetu sun hoo akkamitti danda'e inni namaa miti jedhaati yaada. Haguma fedhe hojii ulfaate kasitti ulfaate isa maatti ulfaatuu dhabe. Inni hoo namaa miti akkuma dadhabuu dadhabaa jettee itti yaaddee hojjechuudha qabda. Akkasitti of amansiisan akka dhuunfaa bootiitti jecha. Kan biroo hojii hin filatinaa, hojii hin tuffatinaa. Bakka galtanitti fakkeenyaaf Baangaluutti galuu dandeettanii, Paakistaan wajjin galuu dandeettanii, Hindii wajjin galuu dandeettanii, saboota garaagaraa wajjin galuu dandeettan. Yeroo uummata kanneen waliin galtan uummanni kunniin nu jibba, isin jibba. Yeroo isin jibbanillee akkuma nama argine akkuma nama dhageenye wajjin yaa'ii godhuu dhiiftee wajjin haasa'uu dhiiftee akkuma si jibban sani jecha mataa qaqqabannee biyya keenya hin jirru waan ta'eef haga fedhan si haa jibbanii. Mataa gadi qabannee akkuma jibbamne sanitti osoo arguu bu'uuraan marii nyaadhe jetteedhaan sareen osoma argitu kaayyoo galma baateef san gahuu barbaadde akkasumatti waa mara obsitee yoo isaan lama sadiitti dubbatan ati akka dubbataa caddisaa akkasitti yoo jiraatan galma yaadaniif san ni gahan inshaallah. Akkasii kanaaf namni akkuma dura isinii himee osoo isin jalaan guutamin hojii korniisaa qalamaa huma kanniini osoo namni isin jalaan guutin namni qophii taatanii jettan akka dhoftanii dhaqqabattan isin jedha akka kijiban qabe. Ani komishinan barbaadu abbichi hojii arge sun birrii 300 isinirraa barbaada. Kanaaf namni qophaa'aa ta'e qofti akka dhoftanii waan kana warri hojii hiitanii lafa taa'atan bakka akka ijaazaatti shamaa jirtan kottatii hojii kana dalagadhaa isiniin jedha. Warri kaansileeshinii qabdanillee ni ta'a irraa hojjedha jedhanii namichi. Warri ID qabdanii birriin gadi du'aadha. Warri ID qabu 500. Warri ID hin qabne yoo kaansileeshinii irraa hojjedhe 200 nyaanni isinirra jedha namtichaani. Kanaan na taakee abbaan jedhe taa'urra dhufuu ni dandeettan. WhatsApp imo kiyya profailii jala jira WhatsApp hojjetu imo qofa. Assalamu alaikum warahmatullahi